Kennitu dura doonaatiidhaan active gootanii si isinii galee wayita waa kennitu. Dura doonaatiin active gootanii achi keessatti ergasii active wanta ta'e baay'isa. Tokko duwwa. Kaa kaa soddaa. Tokko duwwa afaan hin banitti best of three dha. Abooyyaa jirtu taa'uu kaatanii qaxxaamtanoo. Takka zeeroo ta'e. Wal gargaaraa ishee. Tapha kana Sodda injifachuu furduu qabna. fi wal gargaaraa hundi keessan, please. Let's go. Sodda nurraa qaba. Hundi keessan tap godham. Guys, let's go. Kana godhaa. Ijoolleetti keessan harkuma keessan kan maal abbaa kiyya godhan keessan dalaguu dide walla. Amma sadiini kunoo. Sadiini wal gargaara. Koofiyaan takka koofiyaan sadii taati. Manigaaniin takka 1500 taati. Kumni takka 3000 taati. Wal gargaaraaf. Wal gargaara. Triple kanatti wal gargaaraa mee. Takka gazu. Abdulaziz, thank you. Na na na, iskooreef kan barii. Har'a jummaadha salaattee dhufne goeti. Ana, maa, Ayi, uummata keetu akkas fakkaata jedheeti. Yaa salaatanii baruun isaanii waan uduu qabaniif harka kiisii naquusa itti toluu dide. Wayita gaaf malee hin tolu laqa. Jechuun kaleessa kambisaa miti, dhiira guutuu isii duuda dhukkuba lafaa ka'uu dadhabde. Ana warri na hordofu yeroo baay'een jaarsaaf jaartii beeyta. Kaleessa wal shakkaa shakkaa bulee lafaa ka'uu dadhaba. Bakka gaafa jarri lafaa kaate si dabaddaba deebisee. Sabboontu. Thank you. Let's go, guys. Five flower. One one flower. One one flower. Nama sadi. Thank you. Gasmi. Inni shanan qabu jiru guddache. Abdul Aziz Habibi. Obsitu Ayuni. Thank you. Ayu. Nam duraan tokko. Nam tokko. Simba. Thank you, Habibi. Amma tripleiidha family ishii wal gargaara. Sadii baata wal gargaara. Sadii wal gargaara. Guys, triple user triple. Kana fayyadamaa Simba, tapha kana. thank you. Wal gargaara. Guys, tapha kana let's go. Family triple. User triple sadi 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 sadi. Tripleiidha family. Guys, tapha Gargaara wal gargaara mee. Iddochi. Tapha kana hin jiru. Doche, we doche. Ayyee, baga geessee, baga oolmaan gara triple. Kara daqiiqaa sutee. Abdulaziz. Triple ijaaru beekaa family. Suti. Asi glove maal gooti? Glove masan jettee glove san keessatti haa qaxxaanu mee tapha kana. Jaartiin lammaffaa yoom fuuta, ibsa? Maa? Natti fuudhuu yaadde boosil. Eh, hin fuuta garuu. Wajjin ashaffantuufi. No jechuun Annaa taadaa. Feemasiin jaartii lama hin fuudha jedheeti. Isin warri dura fuutan kun mee isin laallaa fuudha. Famousiidha isinillee. Kenna jaartiin famousii miti, gaafa fuunellee nama irra loluun qabu. Kennaa mootosigamaa wal loltani akka waan Geetaachoo lolli loluma Tigreef Abiyyi bara gaddaa wal lolte tatta bar gamaa gamana qoodameetiin biraa birroo family kukkinni sabtiisa ta'e walitti fuudha. Haaraa homaan ta'u maal jechuun maa bultii fi miidiyaan garagaraa. Jechuun deeggaraa mataa ofii qaba. Amma warri makii deeggaru akka irratti hin fuune yoo barbaade, warri si deeggaru bakka fuudhe shari'aan akka fuudhe yoo jedhe, wal lolle moo waliin lolle addaan hin fottoo jedhe, dhaabni bakka lamatti akka qabsoo Oromoo. Isa keessa silaa kennu. This is no glove. Sima. Why, Aziko, thank you. Atiin Gisee reedii haati bira walloon san lolli waggaa 2 deemee argite gisee bakka lamatti. Mormi lamaaf wallola ni godha. Oromoon kanaa baanii morman dhoyfatan akka jedhan san beektaa? Anammaaf yaadan qabu jedhe nama waliin nan buusinii. Garuu fuulduratti lammaffaa hin fuutaa? Lakki. Warra keessan meeqa fa'aa fuudha? Amma warra keenya hundi isaaniitu lama lama qaban. Ana tokko chayyeesi ka jaartii takka. Faazariin keessa sadi qabu. Affeeronni kee hoo? Araa baay'ee qabanii akkasuma isaan illee ka lama qabus hin jira, ka sadi qabus tokkos. Bakka warri keenya warri keessan akka ta'u amma illee warra keenya keessa hiyyeessa nu qaba ka jaartii takka. Bakka aadaa barannu kottu eessa abbaatu waan zariin teenna jedha dhuftee waan ilaawwata akkan ta'e uumaa abaarsa qabna. Sirratti ilaallaa, let's go. Ibiddatti dhooftee dhumattee uumii saree. Ay, ati bubbulte jedhee tan haarawa. Ati bubbulte nyaatte illee obsee waa hedduu argitee amma sa'a kana isiin illee si taraddaa jedhee yaada. It's wallaggaa welcome. Takka deettee miti dullatti waggaa 120 masaanuu irratti taraddaatu bara. Bakka lubbuun keessa jirtu haa irraddu. Taasraddaa ante taasraddaalle kusin asradda'uu ni qaba. Ana taraddaatu jedhee quraana qaraatii seensisee bakka arbaa watuluuta qara'uu didde naan galu jette bakka isa. Quraana buustee mi wayita siin sitti iyyatu fuutee bakkuma sana akkana jala qabda. Naan galuu jette kiyyoo meeqa. Waan naan ati waan isiin barbaaddu guunnaan fedhiin isii maal? Ati waan isiin barbaaddu irraa hin hir'isin, waan mara yoo guutteefi jirti. San caala maal feeti? Maal barbaaddiisi? Ta'u injisun ta'a. Ani an fayyaadha isaa bara ishee shaakeen maal barbaaddi? Hin beeku maal waan isiin barbaaddu san. Hin beeku waan isiin barbaaddu. Ani waan isiin barbaaddu waan biraa osoo hin taane fedhii shamaraa takka guutii fi jechuun fedhii wayita jedhan fedhii waan sanii osoo hin taane akka isaan itti barbaadan jireenya jechuun rabbiillee gaafa lammaffaa dabalattu lachuu wal qixxeessuu hin dandeetta. Anamma wal qixxeessuu hin danda'u. Dhiisi kaayuu hin dandeenye. ችግሩ እዛ ነው። Yoo wal qixxeessine gaafa kaatu gaafa qabrii kaatu jedhan cinaa tokko bichaan kaataa jedhan. Bar wal qixxeessuun kun abbaa baalloo hojii ilmi namaa uumamaan amalli garaagaraa dandeettii warra qaba waan ta'eef wal qixxeessuu hin danda'u. Mana jaartii nama qabu. Amma rabbiin siif laaffise wal qixxeessuu jechuun yoo amma uffata takka sana bitte uffata takka sanii bitte. Asitti nyaata takka yoo bitte achitti illee nyaata bittaaf. Galgala takka yoo as bulte galgala takka achitti wal qixxeessuu seeraa sana. Jaalalallee wal qixxeessu. Eshi. Amma baay'ee uffata rakkoon qabu uffata. Uffata kanallee bitte sanillee hin bitta gatii wal qixxaatillee hin bitta rakkoon qabu. Nyaatallee kanallee buddeena bittee sanallee buddeena bituu dandeessa. Homaa rakkoo.